Saduu haa fadhan gaafis waan nu godhatee hin beekan akka dubbata. Naa qabati nuu mee naa qabati. Kaasta kun kaasta. Wallahi isattiin kan argaa ta'e nan qaba. Abooliisi mucayyoo. Numa dhufee onni. Nu haddadagaa'eef dhagaye. Yeey. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Bilqiis Top jalatti argamtan gaa jirra jirtu fayyaa keessanii isinii deebinee jirra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Bilqiisuu har'aa asitti argamna. Har'a ofee Bilqiis bira na fidee mee waliin nu laala. Akkuma beektani gaa isiin ta sababa kiyyaatti hidhamtee mana keessa teessu jechuu gaafa inni gursumtuun na hidhee mana keessa daabboo goggoyduu fi bishaan na fidee halkan akkasiin na bulchee jechuu mana keessatti akka nama gaashira hidhaniin na hidhe. Eenyu keessa na baasee kunoo Liinaa keessa na baase alhamdulillah isiillee gaa duraan hana addate viidiyoo irratti isinii dubbadheetiin jira. Yoo isii ammoo ka hin baafne taate dhuguma rabbii ittiin kakadhe ittiin fidaa askaraan itti fidaa jeetiin jira. Alhamdulillah galata rabbiiti rabbiin baasee kunoo jalaa dhufte. Mee akkamitti dhufte gaa? Aaminaan jalaa na baase oyin akkana bee Aaminaan na dhuftee guyyaa halkan na hidheeti wajji oolee akkanatti bulee hidhaa jechuun fuula kiyya na ukkaamsee harka kiyya na hidhee akkuma si godhe san na godhe kaati si hin goone akkana godhe sanii bas gartee miti bishaan naa kaa'ee ruuti goggoytu bira naa kaa'ee na hidhee na biraa kutee asii. Egaa halkan san na hidhee kutee booda ganama namni kun fakkeenyaaf yoo inni fakkeenyaaf siin ajjeesa jedhee kutee namni kun akka du'e bakka jiru laaluun namni Numa ni yaada. Natti hin dhufne illa ganama dhufte Amina bakka irraa dhufte hin beeku rabbiif maatu na fide duraan nallee hin dubbistu naafillee hin bilbiltu. Dhuftee manaa dhabde isa manaa dhabdee irra dawwalte jalaa kaasuu didee jawwaala waan balleessu jiruu beekaa miti fiddee narra dawwalte. Yaa Rabbi alhamdulillah jeetiin fuudhee kaase giseen kaase eessa jirtan irra nam tokko mana jirtanii jetteemi gisee saniin jeen muktaara akkana na godhee kunoo mana na hidhee ulaa na qollafee kute amna qulfii mana san barbaadii na fidiin jeen ayi dhugaadhaa naan jette een jeen ayyee jette gusuma dhuftee narraa bante gisee narraa bante tatteenya egaa isiin illee daftee akkasin narraa niifne jarjaraan fuula kadhadheetiin fuulaas narraa eegtee san booda yoon bikka tan ta'e tana seenee ollee jettee yaamina gartee miti akka ati buqqisa irraa eegtee fi seente san yoo nan bakka tan ta'e seenee olte hatta namatti yaamee jechuu achi firdi baasadde. Aaminalleen haa fuudhu haa sirra fuudhu naan jette maaf narra fuudha maaf narra fuudha. Numa qooqee inni qooqee numa illaa fuudhe numa namarra lakkaa kun mucayyoo maasha Allah maal fakkaatu. Ani fadhu haa isa nuu fadhan gaafas waan nu godhatee hin beekan akka itti nu fuudhee hin beeku an gaafa san gartee miti wayina faleensa akkaan itti isarraa qabame Akka inni sanuu kaawwanni na fuudhee nama hin beeku. siirii jira siirii jira kun amma siirii nama godhaniiti namallee. Sanuu harakaatu na godhaa bara dhalaa taan fidee na gubbaadhaan sanuu guyyaa takka bara sulxaan keenya bira kaayeeti intala fidate jechuun intala fidee waa'ee jaalalaa sulxaanii taa'u irratti haasa'a. Akka kun yoo na jaalate wanni kun yoo fakkaatu kan qaanfatama. Soddaa ifii fidanii waa'ee jaalalaa dhalaa biraa fidanii irratti haasa'uun ni ta'u. Illaa inni San gubbaan fidee ani si rahmateetiin achi si baase. Eegas illee dhufeen na gaafate bagaan baaseen jee mana keenya gaashira hin taane leeshi hidhatta maal si gooteen jee sababni isii fiite maaliin jee. mujrima Dhaguun akkas jeen atiin bakka siisu si buusa jee. Bilqiis akka inni na godhe harka kana hunda rabbi gartee miti akkuma rabbi isiniin as jiraatti dhiisni. Inni wanni akkasiin nu hidha mucayyoo san wahii fi inni nama hundaa'uu ni hamaa se'ati nama hunda barbaade mucayyoo illee wanni eessa keessa ji'ee maarra nama jaasute jee nu hidhuuf illee jala daddeema. Jala deddeema haa baalagee ni baala goonee Baalagee bara. waaqa Asilaa kana rabbi naa hime wayii maqaa isaatu kaasa. Laakiin maanta nu wayii si godhe malee dhugumaan baaba kuduraa ifii si godhee si fuudhe malee ati akka si fuudha sila si harkata. Eessattuu na Arra sila akkana si godhaati. Si yuuni du'arra oduu ati na baaste si jecha silleen tuquu baganurraa wanni jee silaa'us kana baalagee. Niin gorsallee jee bar gartee As miti dhufee isaan tun nama gaariidha maaliif akkana goota kana. Yoomni yoo dhagaa dubbii tiyya eessattuu dhagaa. Gaashira seeni. Dhagesiifin hima amma na haddadeeti dhufeeti asii sii Asuma. bara amma ni quban qabu dhufeeti siitu dhooysee naan jee mana kana keessa fiidiyoo taa'e mare Maal godhaa maaluma godhaa inni waan si godhe hin beeku maaluma si godhaa. Anni qalaasa ni qalaasni cinaa bu'e sodaadha yoom na fiigee mana kana kophaa kiyyaan jiraati na hudhee mana kana keessa lubbuun irraa baasa jee sodaata. Way silaa rabbummaan na fide gisee san gartee miti. Sodaan Anuun hin ani- taa'i barganaa. Inni isa seete. Yoo amma inni An jaarsaaf jinni hin beeku nillee fadhu. Yoo amma inni mana kanatti nutti deebi'e, akkuma agartanii daawwattootaaf hordoftoota keenya, kunoo naaf Liinaan arraan tana lama taaneeti mana kana teenyee eegu jira. Nu dhufnaan arra irrumaa dalayna, waa lama calla, lubbuun ol baati malee gadi hin baatu. Saniifuu lubbuu Inni teenya namaa quuqee namarratti taphata. If baraarsina lubbuu teenya deech asin nu dhufee. Silaa ilmi namaa baase lubbuun tiyya baatee bara fuula kiyya kanan na ukkaamsee akkanan na hidhee na hidhee harkas akkanan na Arraan hidhee. tan akkana nama godhe. Ilmoo namaa namni hawiyaan hin taane, hawiyaan Rabbiin akkanumatti ajjeesaan jenne. Inni akkana namaa kana tuffii kanaan ni Abdunaasin na biraa dhabeeti akkanatti obbo 100 tuffii mana keessa na hidhee na yaamee. Ni garsiifna irra mi'a raas deebi'u. Man isin hin jee barraadaan itti wanni jellee micciireen na harkaa fuudhee jechuudha. Barraada akkuma fuudhetti ogguun kaameeraa fiigee agartanii kaameeraa lulee wanni irraa baase, kaameeraa illee na harkaa fudhatee kute. Barraadaan kan cabin ani isatti hin cabsin, meeshaa tiyya tuffii kiyya malee mana ol seenee caccabsee kute jechuudha. Tuffii narraa qabaa, tuffii inni narraa qabu kan har'a yoon ani hin garsiisin, ani yoon gursumtuu hin garsiisin, dhalummaa kiyyaa fi waaniin an ta'e hin garsiisin, inni har'a nama na biraa dhabeemi obboleettii tiyya ta bultii jirtu. Isii na biraa dhabeeti kana na godhaami har'a anaa fi Liinaa. Naasoo jijjiira irra jaarsummaa isaati jinni. Mana kana numa dhufa, yoo nuti hin garsiisin nuun jaa. Nagaan boo mana kana keessa. Ani fadu ganaa Nuti isaa akka sin inni nu fadu. godhe Isaa sin goonee fadu fi ganaa. akka inni nu godhe goonee hiinee keenya tumnee cafayne. Yoon daawwattoota hordoftoota kiyya, ani dhugumaan isan godhin, ani dhugumaan hin bilqiisaa miti, na beektanillee Rabbi onnee wanni naa kana takkaa namaa gadi hin cabne, an takkaa dhiiraafillee gadi hin cabne, dhalaa dhiisiiti. Numaan garsiisa waan inni arraan kana narratti wanni godhu kana numaan garsiisa. Viidiyoo kiyyaas akkanuma haadheetiin taa inni nu haddadee jira, niin dhufaa hojee amma ammaallee kana risaalaan dhufne jee godha dhufte jeetiin anis wanni godhe ni dhufa. Walumaanuu nu eegaa, daawwattoota keenya, nu faana tura illa hingi inni dhufutti jechuudha. Kunoo daawwattootaa fi hordoftoota, arragaa dhugumaanii kunoo bakaakniinis kunooti. Ka agartanitti bakaaka ka gaggabsinu jechuu bitanneeti dhufnee leesh dhiiraa hin dandeenyu. Hin dandeenyu, akkamitti dandeenya? Wal facaasee jiru faaya. Gaggabsineeti san booda harkas firraa hin eega gaggabe booda akkasi firraa cafayna malee abadan hin dandeenyu. Leesh dhiiraa walirra nu Kan itti reennee cafeenee balaa Humni irraa baasa. dhalaatii fi jechuun humni dhalaatii fi humni dhiiraa takka Walitti hin dhuftu, walitti hin eessatti dhufu. kan? Dhiiraa takka walirra nu dhehe ni danda'a. Sanumaafuu dura ofirraa gaggabsineeti san booda akkasitti haa itti afuufne jechuun yooniin isa ni agartan, akkuma agartan kana hatti hidhuus kun akka agartan haanni dheeraa kana ni agartan, kunoo sumaan kaayadha. Aaminallee bara kana naan jetti, haa fuudhuu naan jetti, baraasa haa fuudhuu, haa fuudhuu, narra si fuudhee haa fuudhuu. Ani fadhuu haa kana maaliif? Isiin maal ajaa'u nama hunda dhaluma kun. Dhalumaan akkana deddeema, dhalumaan. Ammataan kiyyaan. Maali sabbuu si gubba arkee booda hara isii kute akkanuma dhalaa si gubba lakkaa onnee tee si gubba onni si gubbullee sirraa haftu. Maaltu naan godhe? Anaaf ijaarsa kiyya waliin Ni nu adda nu fadhu. baasee kun kophaa deddeemu jira. Hin fadhu ganaa na hiiku, yoo inni na hiik naanaatu isa hiikaa. Akkanaatii miti. Hin fadhu kana waree akkanuma dhalaan deddeemaa. Wanni akkanatti laatteenyaa tolfannee taa'u jiru dhufuttiin jira jedhu nu bilbile, sanumaafuu teenyee abaddee eegganna akkanumatti walumaa. Haa dhufu, irraa finnee isa agarsiifna. An jaarsummaa isaatiif takka na keessaa baatee jirti amma. Namni jaartii irraa aayaa qabu akkamitti akkasin nama hidhee akka inni na godhe sun barsilaa argitan. Abadan. Dhufu jira, akka wanni itti as ga'ee jennu bilbile akkanuma kaameeraa keenya kaayan. Haa dhufu Salaamu irraa. alaikum. Alaikum salaam. Bilqiisati moonuma warra azaabaati warra. Ana warra azaabaati. Siinuun jennee ati ka warri azaabaa sun. Eessaa fiddi? Warri azaaba bikka feetee baate maali isaa fiddeen maal na gaafatta isaa Maaf fiddee. na gaafata qoy, maaf na gaafata, maaf na barbaadda, maaf na gaafata. Maal irraa feete? Maal irraa feete? Waan hiite seete hayiitee namatti gaashiree nama godhatu. Eessa dhoysite? Bikkaan fadhattiin dhoyse. Bikkaan fadhattiin dhoyse. Hayi. Qaamaan dhufee, bilbilaan dhufee si gaafadhee akkam jechuudha gaa? Akkam jechuudha? Maali na gaafattee wanni jettu akka feete. Amma kam si gogaa gataa irratti mana namaa keessa ta'anii tasgabbii nama gaafata. Harkan Tuquu hin faffacaasin jette. Mana hin jiru bara amma akka mana keetti na goote san garteemi akkas sa'in ammaan ta'a. Waa'ee bishaanii hin gaafatin, waa'ee bishaan maal na gaafatu. Sitti wanni laattu hin jirtu, mana kiyya ka jirtu, mana kiyya ka jirtu, mana kiyya, mana keetillee hin jirtu. Akkaan fedheen jira. Akka feete dubbatte, akka feete jiraatte, akka feete bulte, akka feetetti oolte. Aywa. Maal irraa feete? Ati dhoysitee hin jirtu naan jechuun teeti. Ee. Hin jiru. Odoo silaa hin jiraanne ni odoo jiraattee ni dhooysaa mi maalirraa na gaafata akkaan fedhe ani. Fadhuun dhooysa fadhuu wanni taate akka feete maalirraa Maal feete. maalti qabde? Maalitti qabda? Waan fedhan itti qaba obboleettii tiyya hara meeqa Obboleettii tiyya, waan feete. Akkamittiin Mana alagaa keessa akkas numaati nama jaarsa jettee ati alagaa bara ati jaarsaa mi bara Jaarsaan jaarsa jaarsummaa taate. silaa qaba. Isii kana bar gaafaan fuudhuu sin agarre mana jalaa dhaabbatteetti gartee tanaan ajaajjiteetti tanumaa bar tana Haa jettu, haa jettu, gaafas isaa jettu. Gaafas isaa jettu, har'aas obboleettii tiyya dheen gaddaas obboleettii. Gaafas ni ati bar wayitti godhattee muciyyoo wallaalchiftee akkasitti afaan faajeessitee amma faala ati itti goote sana irraa kutee bar irraa fashale. Ani maal hin beekne, hangaa taatu isin beekne. Ana fala. Ati faalatti godhe. Wanni itti godhate fala nama godhan san itti goote muciyyoo maraachite tun silaa siin malte Aaminaa haf gooteeti kun akkana zullii irraa kaaftee taan taan gubbaan tana gubbattis barbaada keeti. Anaa miti kaa, anaa miti irraa lakkoofsa, anaa miti. Wanni na barbaaddeef hiji. Dhalaan jeelaa 50 kan na jolan. 50. Ee haalaan waan nama godhattee maqaa deddeemii. Itti godha, haa ziirii itti Siiriitti godha. goote malee Siirii bakka siirii Siirii baatee malee takka mucaa bareedduu bishaan lagaa fakkaatu zullii irraa kaasuu deemta. Bakka Wanni siirii kanaan baatee- jiru. Siirii beekta malee Har'a kana muciyyoo siin jaale. Ee, har'a maal, har'a maal anuu har'a Irraa danaa baate. hiikamtee jirti. Har'a danaa baate anu. Mana keessa na hiitee akkas na gooteeti sila. Irra isaa bitaa maaf nu barbaadde maaf na gaafata ganaan Irraa sin beeku hin hiikamtee beeku. jirti. Ganaan isaa kafala daatu. Ganaan Siiriin isaa kafala. kutte bishaan seente wanni itti goote muciyyoon saafit deebite mushkadu liina wanni goote muciyyoo garagalchite Aaminattuu garagalchite wanni itti Amma goote. jaartii namaa bira teessee. Us jaartii namaa sittuun deebitu sittuun Eenyu ani maraadhe si deebi'a gana. deebitu. Akkana Ani maraadhe. Akkana Amma dibittii isaa gubbaa itti lallaabe. Anaaf isiin wajji jiraan laannaa siima. Hojii jiraan. Jaarsa qabduu miree haa hojii Akka feene waliin taane kaanis kuchiistee walumaan kuttanii Ganaan ceerbe dhayita. qochiisa ganaan qochiisee Ceerbe dhayita. gurra keetirra fidee gartee siree keetirra daruu isa teessisu ta'a. Siree keetirra. Ifiin bartee inni waan akkasii. Ganaan Ifiin bartee. qochiisa. Mana kiyyaa badan nama se'oo siiri nu gootan gaallaa waala laakiin nutti hin gootan inshaalla nuti quraanaan itti cufna quraanaan siirii si yaadanii fi baabaa si yaadanii Ati yaa'ii jetteetu si dadhabu. Asuma kana tuun tuuta jalaa. Hayyee Asuma lala kan itti Yaa'ii jetteetu. yaa'ee nu dadhabde hayyee Amma ni ni agarra. laal katti. Maal? Eenyu quba keenyatti ol kakaasne. Maal qabda? Maal qabda? Na beektaa, na beektaa, dura na beektaa, yaadota na beektaa. Bikkana keessa kuttanii irraanfatte. Eessa bakka isaa? Bakkana keessa kuttanii irraanfatte. Amma akkasitti Afaan kamiin dubbata? Amma naa qabachi nuu mee naa qabachi kan irraa acheen. Biyyoon sitti wanni dhani haadha qabduuti. Wanni ijifirraa hiiktee jirti. Iji faskii gootee jirti. Jaarsa akkanaa abadan bineensi alaatu jaartiif itti maxxanee wanni irraa dhorka. Ka mana keessa hiitee Akkamiin mana wanni keessatti goote harkaan sababa fuullee illee bira. anaacha lubbuu namaa baaste. Anaacha sababa bilqiisa baate jetteen siin si hidhadhe jetteen isiillee rabbi aaminaan bas deeme aaminuma ta'e. Amma eega dalaa bira meerattee quuftee dhuftee booda dhuftee na laalte isaa. Amina nama hidhanii. Amina nama hidhanii. Amina nama hidhanii meeqaanni hidhanii jechuudha. Baabni Nama gaarii nama hin siidhaatiif qabne. siidii namaa Nama gaarii hin qabne. irraa Gaarii nama hin qabne akkasii jedhan. Gaarii Amina nama nama. hidhanii Ni ajjeefatta areessa. dubbatan gartee fi namarraa fuudhu namarraa dhagoo amina nama hidhanii miti. Nama dubbatan namarraa hin fudhanne namarraa Baga haa dhageenye. baga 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 baga. Qalaa Mana keessa nama godhanii eegdee akkam godhuu deema. godhanii gaqqaa. Qalaa godhanii gaggaaniiti mastiidhaan dubbiisanii itti naqan. Anaa miti anaa miti tabiraan laallata anaa Isiin tabiraan laallata isin jennaan. lameen kan mastiin dubbiisanii itti Itti naqan. naqan jechuudha. Dura ati. Ane ana. Amma maaltu dubbii Gaafa keessa godhanii kana kukkutu si geessa. Walla taa'ee yaa Sanii oduu. maal akka Ati dubbii kana lallaafas. ga'u ta'u godhan jettu asumas ga'u taatee ati wanni hin ta'in adabadhu jiraadhu mee. Nuti si kabajna. Eenyu goona godhan? Ati. Dhiiraa baran. Nutummaan kun akkam si goonaa taa'e. Taa'e si garsiisnaa taa'e. Isin nagarsiisa. Taa'e si garsiifnaa. Taa'e. Wayi Si ifuma wayyaa taate taa'e. barana ifi Irraa kaadha. muraa meree biseen isin Ifirraa murtaa. Ifirraa murtaa. Eh. Taa'e yaa boo taa'e namni si koflaa taa'e. Taa'e nama fitti kofalchiisin siiriin tee dalaguu diddee. Siiriin tee Ganaan waan jirtu takka godhuu siiriin diddee dalaguun hin jirti. jirtu namni sirra naqaanii. Diinaa irraa Waan iskuttee akkanaan jirti. jirti qaaniidha waan akkanaan jirti. Hayya siiriin tee Ati qaanii beektu kan nama godhu qaanii beektu. ati hin Waan beektu. akkanaa akka hin Taan illee akkasitti gootee kunoo taan kuchistee obboleen kee kuchistee si jalaa dhoolsite silaa. Silaa duruu haf gootee taan gubbaa fidde. Bilqiis bira geessee guriif akkana afaan dhadheeraatu. Yaa abbaa Ani ganaa maalii si qaba moo maal na qabda gana? Maal waan na Niin qabda gana? qaanfadha, niin qaanfadha. Silaa isin dhalaan. Obboleessa kiyya laasii taanaan Nama hidhattee mana namaa Silaa dhufte isin afaanii hawaanii isin irra nuun kaa'anii bar ganama nama footanii galgala nama yaa'u. Isin hiinaa nuti isin gaddarbinaa hojii warra akka keessanii kana fa'a. Akka ta'e dhageettii ta'etu wana. Bilqiis irra namaa kaa'e Allah. Ayyoo Bilqiis tana. Ati anfaamoo akkaan silaa isin goggodu waqasaman billa. Azaabata ittiin Hoggu godhan. dhibbaan ala isin kaaya. Azaabata ittiin godhan kaas ta'u nu kaas. Hin taa'u. Wallahi eessattiin kaan eessattiin kaan naa qaqqabata haasa inumaatu naa qaqqabata. Kaas ta'u nu kaas. Laalaan kabajaa tantee fi godhi kabajaa tantee nan beektu sillee hin beeku. Bikkana keessa guddeessan deemnee Amma nu kaas ta'u nu hin kaas. beeku. Hin kaaftu hin kaaftu. Wanni si kaaftuuf illee hin jiru. Maqaa kiyya nan kaasin. Eessa na hafte eessa na geessuu deemta akkam na godhu Ni deemta. galla ni galla. Wallahi hidhaatee sana deebisuu Mana deemta mana haasaa. mana galla. Anaa miti beehee jiraan jee bara kana. Wanni si wanni gootu illee hin jirtuuti hiiji. Mucayyoo ittiin dubbatin ijee. Waa ilkee natti jijjiirina. Waa takka nan gootan ganaa waa takka nallee qabatin. Argaa ta'e nan qabatin. Aboonni si mucayyoo dhiisi. Numa dhufee onni. Wahinuma harakaata godhaa dhufee inni. Seewwan ittiin barsiisi. Numaan adda deemi. Hai hai hai. Ana gootanii jee ana gootanii. Ana dawaa saatiidhaa dhugaan hohohosaa Ana kanaaf. gootanii jee. Fidii ol kaanuu fideeti. Namticha jaartii ettee mana keessa dabaaddabtu sana naan. Inni matuma kana. Akkana dheera. Hin dhageessu. Hayi udduun taa'e. Hayi udduun amma eenyuun kana adda addi ati. Eenyu nu laalimee amma sirriin nu laalimee amma. Hayi intalli inni akkatti irraa yaa'u beekana. Dhiigaa miti ganatti haftee keessa. Haakima geessinaa addi ajjeesne. Hin geessisu aduu. Nurraa dhiisi. Kana akkanatti. Hayi inni maali akkana nu godheen jeeban. Baddu na geessu. Hin dhageessu. Sii bar. Nu haddadda dhagaye. Yeey. Sii bar. Yeey. Hin dubbattu. Sii bar. Dubbadhu akkan nu haddadde san. Hanqa nu wanni goote san dubbadhu. Sakaraanee jira adda waa sakaraanse. Hin dhaga'u bar gana. Addi haakima geessinaa. Asilaan numa jeesee naaf irra Uy, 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 no firme, uy, no firme.